Maqaan koo Bashiir Usmaan jedhama. Iddoon itti argamnu godina Arsii Lixaa, aanaa Arsii Nageellee, ganda qotee bulaa gubataa Arjoo, zoonii Araddaa Raaboo, garee misooma roga tamoo keessatti argamna. Maasaan amma agartan kunin maasaa obbo qonnaan bulaa adda duree ta'e obbo Waarisoo Badhaasoo jedhama. Qonnaan bulaan kunin teknoolojii garaagaraatti fayyadamuudhaan sararaan facaasee xaa'oo adda addaatti fayyadamee oomisha armaan dura gadi bu'aa gahaa ture amma hektaara irraa haga kuntaala 32 argateera. Muuxannoo isaan argatan kana isarraa fudhachuudhaaf asi argamneerraa muuxannoo kana hundinuu akka argannu isa faana buunaa nu wajjin tolaa isiniin jedha. Ashama ashama akkam jirtu jedhan nagaa jirtu akka fayya nagaa akkam naguma akkam jirtu fayya akkam nagaa akkam gaarii hojii maal fakkaata fayya obbo Waaris boloqqee keessan kunuunsi illaa sararaan facaaftaniittu waa'ee kunuunsa boloqqee kanaa jalqaba maasaa qophii irraa haga xumuraa nu himuu dandeettu. Eeyyeen isinitti hima armaan duratti boloqqee bittinii mala aadaatiin facaafataa ture. Haga facaafataa turreetti hin jenne oomisha gahaa argataan turreeyyu. Amma ammoo waggoota lamaan kana keessatti boloqqee akkuma agartan kana sararaan facaaseera. Sararaa bo'oof bo'oo jidduutti ammoo saantimeetira 40 sanyii yookaan boloqqee sanyii jidduutti ammoo saantimeetira 10 akkuma san ammoo hektaara tokkoofi daappiin kiiloogiraama 100 yuuriyaan ammoo kiiloogiraama 25 akkuma itti dabalamneetiin jedhu san shuqunaa kiyya ammoo shuqunaa tokkoffaa kan shuquneetiin jedhe guyyaa 11 21 facaafadheen shuqunadheeti akkuma amma argaattan kanatti amma shuqunaa isa 2ffaa keessatti oomishi kiyya ammoo dachaa kanaa dabaluufi aramaa kiyya aramadheeti amma aramaa keessaa 2ffaa keessatti aramaa keessatti akka argitan kana amma shuqunaa keessa jira jechuudha. Waan gaarii nuti himanii amma akkuma isaan jedhaan boloqqee isaanii sararaan facaafatanii fageenya bo'oo bo'oo gidduu jiru seentimeetira 40 fageenya biqiltuu gidduu jiru ammoo seentimeetira 10 godhanii yemmuu facaasan immoo daappii kiiloogiraama 100 yuuriyaa kiiloogiraama 25 godhanii shuqunaa tokkoffaa ammoo guyyaa 11 hamma 21 baasanii shuqunaa 2ffaa keessa jiranii eeyyitan jechuudha. Eeyyeen waan gaariidha. Kaaka hagamaa nuti maatan obbo Waarisoo mee kunuunsa boloqqee godhan jalqabarraa haga ammaa waan gootan nu himuu dandeettu? Eeyyeen isinitti agarsiisa. Akkuma argaattan kana kunuunsa boloqqee shuqunaa isaa kan 2ffaa shuqunaa akka itti jiru masmaraan dhaabadheeti. Guyyaa 11 21 shuqunaa 1ffaa baafadhee shuqunaa 2ffaa ammoo akkuma argitan kana kunoo shuqunaa irra jira. Shuqunaa saarullee jarana gajjadhaama akkas naa hujja. Shuqunaa taaru kanallee shaneen shuqunaa taarra. Shanee wal gargaarree akka isa shuqunaa taaruufi kunoo isinitti agarsiisaa jira. Hektaara 1ffaaf daappii kiiloo 100 itti dabalamee. Kiiloo yuuriyaa kiiloo 50 itti fayyadameet shuqunataa edaadhee shuqunataara. Kanaafuu ammoo kun ammoo shuqunaa oomisha kiyyaa dachaa ittiin dabaladha jedhee hojii kana akka hojjataaru isinitti agarsiisaa jira.
jarana gaduma ja jamaat damal baba edo jamaat baba jamaat mal be kana be yoshu kwanne yenne nundinu be kana yoshu kunne yumati janjala imbana be akama shukunna gajeda mar galu genne dafa malam dafa me akuma argitan kana abo bashir mar argitani mere kuno akati okan kununsa bolokef godaru shukuna isalle akati shukunaru shukuna to kofa amo akala dikosi shukunanit shukuna amo la mafa akuma bokolate qolito basen akana qorani be kanafu ana muhawin kiya udu qotebulan hundumti sanitu بلوكت فيادامي اوميشا بلوكي كانا ادو فيادامي تنجراني هاويكي يخم ملوم ما اساتو خنافو امو وندوم تسانيتو موديلا خانا تاو امو اكا قابو قطيبولان غندخينا هندوم تسانيتو اكا تيوكان كنوسا بلوكي قرآران كانا اكا تقرآرو خانا هوبثاني اكا برا تشوكبان امسال لي تكا اسن همارا obo bashir wangari da bawari so ganamara hanga amma mutanno gaggari babareddan qonnambula ke nafakenna taw nut satirtani wan kan huju ke sanif wonti sin faydam tan mali ye fayda isa gudda tokofa qillens yakka ke sananawuf yokani ammo ke sademuf lamma fa ammo albuda yo argate tinjede ammo akka sanyi gari na kenu dandaw sadafana ammo bishan akargatuf wan sadin amma esinit hime kana rat det dabaleti ne furdisa morti ne furdisu hiddisa suni yo furdate tinjede hada amma argata hada yas yo ta tinjede debe ammo himbikila bikilisa ammo adita enna adita embod ammo debe ammo sanyi ke sakka qabutu sanyi sanyi guddise firi qabu sanyi firi qabu basa jeccu isa kana agabase tinjira ammo callan kessa argadu calla omisha gari ta yokani ammo qulqullinna ta gabatille diyeset akka gaba kessa dise alatille gurguradu ittin dorgomu akka na dandau nata sisa fayda kanen yo itti fayadame tinjira jecha gari da bawari so akata amma sen himtani ti fayda isa ba e kanara darbe isin qonnambule addure ganda kanati kana we qabate akata amma gitan kanan بوار رغتنيتن اكا كانان قنامبولا تكينك حفيف يرجع اسن دبر ستن جرا اكوما مارغتان كانا كونون سي بلوكه كا غدامو قبو يرون قطو يرون فجاسو تاول ولي قبنه اسان فجاسو اكوما سنامو قريتشي ساله كان برباشي ساو تكيستو بلوكه نامو qoricha yokani dibe baaye ramo satlamte yokani ammo wani badduan tatefi qorichi isille akka yokani gizen itti yokani ammo godamu yokano itti bifamu qabu kunammo damsa qotebula tif dabarsun denda eshi obbawari so ganamara hanga amma saa kesanif humna kesan arsa gotani waye kunun sabolokke ummata badda ganda kenatif mutanno qabdan nuqodu kesanif maqa kiyaf maqa wurtule injiko nambula ganda gota joti fi maqa waja qonnatin gaito masin injet eshi gaito masin ille nubiram badina dergassa nu goda yero hunda nu to wadda ega dawato takenna waye kunun sabuloke ada guya ada kana qonnambula addure obowariso bada so walin dada turera kana welqabate wanti rabatu qamnu qonna kenna yeron qotu yero sadi afur qonne facasu yemmo facamnu ammo sararan facasne ta'o dapi kilogram ibba yuria kilogram idami shani shukuna tokofa guya ko tokko aga idami tokko jidutti shukunne shukuna le mafa ammo odo bulukken kenna hindarari yokinna himbilikin yob nubal bachate shukunne nanno kenna su nanno dukuban satilamu insatilamu yenne shakine yojrate
korsa waagiitiif korsa dhukkuboota biraa qopheeffannee eeggan akka eeggannu ergaa gabaabaa dabarsaa galatooma.